السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكن جرتان فيا كيسان جرتاني ما أمون دنت كيسانو بدنا كان صراتني نجاهم أفتني سنين سلام الله نجين ربي سني فابا يتوبكم جرتاني تي أنا نجاه كوتشي قالت ربي هل أنت نوام مراسوي كبدين في نسمع إني وجرتاني مواي محل بيا الرتي دوران دوسي قالي كنا أرتيستي كبجما في جارة ما أبا بكما أبا أورمو هندا kan du'an of biraa dhabne nu hoo gobanaa rabbiin rahmata isaaniif haa godhu caffee jannataa rabbii isaan haa qubsiisu akkasuma firaa fi aaliiwwan ilmaan oromoo fi jaalattoota isaa hundaaf rabbiin ibsaaf jajjabina haa kennu nama kaayoo inni jalqabee yookaan osoo irra jiru irraa lubbuun isaan biraa dhabame isaan nama galmaan ga'u rabbiin nu haa taasisu kanaafiyyuu wanti biraa wanti jennu hin jiru rahmata isaaf kadhachuudha wanti inni irraa nuuf dha'ame hundaa hanga dandeenyetti ciccinee galmaan gahuudha. Kana kanumaan hin bira taraa inni biraan mootu wanni irraa dubbachuuf dhufe waa'ee biiroo barnoota oromiyaatii fi waa'ee harka muraa fi harma muraa aanolee gubbaa irratti wanta ta'amedha. Amantaa dahoo godhatanii kanaaf inni kun baay'ee wanta barumsa guddaa namaaf kennudha. Garuu wanta baay'ee nama cabsullee miti wanta baay'ee nama gaddisiisullee miti maaliif yoo jenne gaafa guyyaan dhufe wanti martinuu lafa bakkatti deebi'a. Gaafa inni har'aa yookaan simintoodha wanti inni irraa hojjetame gaafa warqiidhaan dalagamuutu jira. Kanaafiyyuu biiroo barnoota oromiyaallee qalamatu harkatu diigee harkatu deebisa. Siidaallee jalqaballee harka ijaaree harka balleesse ammallee harkumatu deebisee isaadha. Inshaallah gaafa rabbiin jedhee gaafa oromoon bilisoome gaafa ifa argine waan hundaa bakkatti deeffachuu hin dandeenye. Wanti nu yoomuu madaan keenya nu keessaa hin qoorre kan nu yoomuu bakkatti deebisuu hin dandeenye lubbuu hacee keenyaa fi lubbuu fakkaattota akka isaati. Kanaafiyyuu dhugaa isaaniitii fi dhiiga isaanii rabbi nuuf haa baasu biyyoo isaaniitti haa salphisu. Kanaafuu wanti bara baraan nu keessatti madaa ta'ee dhaloota dhaalaa deemu dhumuu hayyoota keenyaa dhumuu artistoota keenyaa karaa hin taanetti akka hin taaneen diinaan ajjeefamuu kana malee dararamuu kana malee duniyaan lafa kanarra jiru wanti silaa harka namaatiin hojjetamuu danda'u hundinuu ni deebi'aa sana abdii qabna abdii guutuu qabna. Kanaafuu diinni madaa keenya tuttuquu barbaadu soogidda itti firfirsuu barbaadu madaa keenya madaa'ee jiru kana sibiilaan qabanii harkisuu barbaadu kottee isaaniitti naqanii qofforuu barbaadu. Kanaafiyyuu kana hundaa jalaa ni baana abdii qabna inshaallah. Kanaafuu oromoon kanaaf cabuun qabu ergaan kun immoo ergaa guddaadha. Warra isaan ilma abbaa gadaa jedheetiin isa jala hiriire ani ilma abbaa gadaati nama ofiin jedhe sanii namni jedheen sanii ani har'a deebi'ee ofuma isaati ani ilma abbaa gadaatii miti ani ilma abbaa gandaati jedheetiin ifa baasee warra oromoo zooree garaan bitee garaarraa hoo dadhabee qicaa fi kutaadhaaf jecha saba ofii ganee obboleessa haadha ofii maatii ofii ganee dhiiga ofii ganee saniif barumsa guddaa ta'a kun ergaa guddaa of keessaa qaba. Kana gochuun isaanii silaa warri of wallaalee warri diinni of wallaalchise warri diinni seelii jibbiinsa oromoo keessatti naqee yoomuu ofiin arguu ofiin beeku hanga tokko namni sammuu qabu waan kanarraa of duuba deebi'ee kana godhaa jiran waan jedhuun gara oromootti as deebi'uu danda'a. Kanaafuu barumsa guddaadha. Isaan garuu waan nama miidhaa jiru itti fakkaata. Of eeggadhaa, ejjennoo keessan cimsaa, kutannoo keessan jabeessaa. Karaan isin baasu isintu filatan kunoo diinummaa keenya ifatti agarsiifnee jirraa jedhanii osoo afaan hin dubbatin hojiin isaanii dhibbatti gadi bahee dubbataa jira. Kanaafuu nu kanarraa barumsa guddaa fudhannaa. Diinummaan isaanii ifatti bahee jira. Jalqaballee diina keenya nafxanyaan jalqaballee diina har'allee akka Haacaaluu Hundeessaa jedhe nafxanyaan kalees diina keenya har'as diina keenya borus diina keenya akkuma inni jedhe diinummaan isaanii akkuma itti fufeetti jira. Dhaabbataa hin jiru. Ilmatu abbaarraa dhaalaa jira. Waan Minilik hojjetu har'a nutti taree dabareedha nurratti hojjetaa jira. Mootummaan dhufaa darbaan uummata keenya hacuucee hidhee ajjeesee dhiiga isaa dhangalaasee imimmaan isaa dhangalaasee qaama isaa hir'iseetiin godhu malee kabaja takka oromoodhaaf hin laatu. Waan gaarii oromoodhaaf hin fedhanii waan gaarii kiyya jedhanii dubbachuun alatti waan gaariin keenya jedhanii dubbachuun alatti uummata oromootiif ka isaaniiti wanti isaan jedhanii mirkaneessan takkallee hin jirtu. Namni ofii harree hin qabne farda namaa tuffattii jedhama. Namni ofii homaa hin qabne oromoo tuffataa. Namni ofii homaa takka hin qabne haqa namaa nyaachuuf fiiga. Kanaafiyyuu nuyi oromoon badhaatudha. Oromoo rabbiitu badhaase
badhaatudha. Rabbiin nama ofii jaalatu qormaata. Oromoo rabbitu jaalata. Rabbitu waan jaalatu hagamta akka ejjennoo qaban hagamta akka natti amanan natti of kennan jedheetiin qormaata keessa nu galche qormaata keessa jirra. Qormaata kana keessaa bahuuf immoo rabbii keenya cimsinee kadhannee tokkummaa keenya cimsinee qabsoo keenya itti fufuu qabna. Qabsoon gabbahanii hidhannoo hidhatanii loluu qofa osoo hin ta'in rabbiitti boohanii rabbiin kadhachuun qabsoo isaa irraa jalqabaati. Kanaafuu waan dandeenyuun rabbii kennaan kadhachuudhaan akkasuma wanta dandeenyu hundumaaniyyuu wal cinaa dhaabachuun dirqama Oromummaati. Oromummaan kana nurraa fedha. Dirqama bosona seennee loluu qofa osoo hin ta'in gahee olaanaa kan taphachuu dandeenyu rabbii keenya kadhachuudhaan illee ni danda'ama. Akkasumatti warroonni gargaaruu dandeettan warroonni fakkeenyaaf waboo gargaaruu ammoo deebi'eetiin qaamanis itti dhiyaatanii mallaqaanis haa ta'u yaadanis haa ta'u wanta guddaa ifa baafnee qofa osoo hin ta'in hiciitiidhaan waa baay'ee hojjechuu dandeenya. Kana nama hojjeteetiin agartee ifa boruu bilisummaa nama argu rabbiin nuuf haa godhu. Rabbiin nu haa godhu. Akkasuma warroota bosona jiranillee rabbiin milkiidhaan nuuf haa galchuu mirga nu haa aansuu jenna. Yoomillee dhugaan ni qal'atti malee hin cittu wanti har'a bakka socho'ee boru bakkatti ni deeffanna. Kanuma dhaamsi kiyyaa irraa afaan qabadhee dhufe waan na wajjin turtaniif guddaa galatoomaa. Hanga yeroo biraa deeminee wal agarruutti nagaa hannaa turaan isiniin jedha. Akkasumarraan baay'ee baay'ee.